ማለ ወእስከ ለዓለም አሎ እግዚአብሔር በመንግሥቱ እግዚአብሔር በትስንስቱ እግዚአብሔር በመለኮቱ waaqayyo addunyaa dursee tureera hanga bara biraattis mootummaa isaatiin jira waaqayyo sadummaa isaatiin jira waaqayyo mootummaa isaatiin jira bakkalchaa fi barii dura guyyaa falkan dura ergamoonni otuu hin uumamin waaqayyo mootummaa isaatiin jira samiiwwan osoo hin diriirin fuulli lafaa osoo hin mul'atin biqiltoonni osoo hin biqilin waaqayyo mootummaa isaatiin jira aduu faddeessa urjiiwwan duras deddeebi'aa ifootan duras waaqayyo mootummaa isaatiin tureera beelladoota socho'an dura simbirroolli balalli'an dura bineensota galaanaa dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira addaamiin akka bifa isaa fi fakkeenyaa isaatti otoo hin uumin addaamis abboommi isaa osoo hin diigin dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira tureera abbaa ilmaa hafuura qulqulluu galanni ni ta'a har'as yeroo hundumaa bara baraa. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoon Ameen. Kabajamtoota daawwattoota maatiiwwan Waaqayyoo kan taatan maatiiwwan Waaqayyoo kan Waaqayyoon isiniin jaalatu kan isinis Waaqayyoodhaan jaalattanii hundumtu keessanuu akkuma sadarkaa umrii keessaniif kennaa isiniif Waaqayyo isiniif kenneedhaan nageenyi Waaqayyoon akka hunda keenya irratti bulu nagaa Waaqayyoon isiniin gaafadhaa akkam ooltanii akkam yoo nageessanii akkam turtanii galanniif ulfinni bara hamma baraatitti Waaqa keenyaaf uumaa keenyaaf Iyesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Akkasumas isa waamne kan isheen dhiifne haadha keenya qulqulleettii durboo Maariyaam kennaa ilma isheetirraa argatteedhaan galanniif ulfinni isheedhaaf hamma bara baraatitti haa ta'u. Qulqulloonni toloonni ergamoonni Waaqayyoon hundumtuu eebbi isaaniif ayyaanni isaanii hunduma keenyarraa haa bulu. Guyyaa kana keessatti kan walitti itti qabamne yookiin immoo mata dureen barumsi nuti itti barannu kun ayyaana yookiin immoo sooma haadha keenya giiftii teenya qulqulleettii durboo Maariyaam yookiin immoo sooma filchataa jedhame inni waamamu sababa isaatiin barachuu barbaachisa wanna ta'eef soomni kun maaliidhaaf soomamaa soomni kun barbaachisummaa isa maalidha kan jedhu hundumtu keenya sooma irraa gatii guddaa akka argannu hubannoo gaarii hubannoo guddaa akka argannu macaafa qulqulluu wajjiniin ragaa baafneeti hundumtu keenyayyuu jecha kanaa hin barannaa yookiin immoo hin hubannaa jechuudha. Waaqayyo hunduma keenyaaf anis dhaabbadhee akkan baradhu isinis bakkuma jirtan irratti sagalee jireenyaa isa ta'e hani jamaa ta'e han ibsu hani cabaa ta'e deebisu
hani kararra badee gara karaatti deebisu sagalee Waaqayyoo hambara baraatti nama jiraachisu kan mootummaa Waaqayyoo dhaalchisu kana hundumtu keenya iyyuu barannee akka irratti jiraanne mootummaa Waaqayyoo akka itti dhaallu fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Mata dureen barumsi keenya macaafa yookiin immoo kitaaba Izraa boqonnaa 8 lakkoofsa 23 irraa akkana jedha. Kanaaf jecha kanaaf soomnee jedha gara Waaqayyootitti si kadhanne Waaqayyoonis kadhaa keenya nu dhaga'ee yookiin immoo kadhaa keenya nuuf simatee kan jedhudha. Egaa abboonni keenya hayyoonni keenya raajonni yookiin immoo raajota dursa kan turan abboonni hayyoonni guguddoonni jechuudha. Waaqayyoon kan isaanii wajjin dubbachaa ture, Waaqayyoon kan isaanii waliin jecha isaa isaaniidhaaf dabarsaa ture soomaaf kadhannaadhaan akka ta'e macaafa qulqulluu nuuf ibsa jechuudha. Haa ta'u malee gara mata duree kana otoo nufiin kaayyoon nuti amma dhimmichi maalidha kan jedhu akkuma jalqabarra kaasee soomni kun sooma haadha keenya giftii teenya qulqulleetti Maariyaam yookiin immoo sooma filchataan kun sababni isaa akka inni soomamu maalidhaaf barbaadame kan jedhu kaa'uun isaa waan hin oolleef soomni kun akka inni soomamu kan inni barbaachisan tokkoffaan giftii teenya qulqulleetti haadha gooftaa keenya Yesuus Kiristoos erga biyya lafa kanarratti erga oggaa yookiin immoo baroota 64 yookiin immoo umrii isheetiin oggaa 64 erga jiraatte booddee foon isheetirraa lubbuun ishee adda ba'e yookiin immoo booqattee jaalala ilma isheedhaaf jettee ilma ishee wajjin waliin dubbatte jechuudha. Otoo ani haadha kee ta'uu akkamittan du'a jettee gaafatteetis inni immoo sadarkaadhaan akka isheen garraamummaa ishee garaa laafummaa ishee waan na beekuuf namoonni ilmi namaa yookiin immoo dhalli namaa si'ool keessatti gaafa gubachaa jiru gaafa rakkachaa jiru gaafa miidhamaa jiru san inni fudhatee achitti ishee akka isheen argitu taasisee erga taasisee booddee hinduuta jennaani maalifan du'a jettee waan gaafatteef sababa saniin immoo innis fudhatee si'ool biratti agarsiise namoonni baay'ee lakkoofsaadhaaf kan namatti ulfaatan jechuudha. Lubbuun namaatiin ilma namaatii jechuudha achi keessa si'ool keessatti san agarsiiseetiin ergasii immoo isheenis isa arginaan yaa ilma koo lubbuun namaa kun maal godhaas keessaa abidda kana keessatti akkamitti akka boba'anii maaliif taasiste maaliif gubachaa jiru jetteen isa gaafatte innis yaa haadha koo jarreen yookiin immoo lubbuun ilmi namaan kun si'ool keessatti jiru kun gubachaa jiru kun hundumtuu kan gidiraarratti turedha kan cubbuudhaan jiraatedha. Kanaafuu waan akka ajaja kiyyaatti waan hin deemneedhaaf seera kiyyaan waan jiraachuu dadhabaniidhaaf moora kiyya keessatti walitti qabamanii jiraachuu dhiisanii moora seexana keessatti waliin jiraatanii hafuura xuraa wajjiniin waan jiraataniif fedha isaanii hafuura xuraa yookiin immoo seexana wanna ta'eef gara seexanatti deemanii kanaafuu si'oolitti seenan jechuudha. Kanaafuu yoo ati isaaniidhaaf duute taanaan lubbuun kun hundumtuu si'oolii keessaa sababa du'a keetiin ni ba'u ni bilisa argatu jedheen isheedhaaf itti dubbate gooftaan. Kanaafuu isheenis gaafa kana isheedhaaf jedhu gara laafummaa ishee waan beekuudhaaf kana dubbate. Eeyyeen garraamummaa ishee waan isheedhaan beekuudhaaf kana jecha kana dubbate jechuudha. Haa ta'u malee giftii teenya qulqulleetti Maariyaaminis maal jetteen ilma isheetiif Yesuus Kiristoosiidhaan maal jetteen yaa ilma koo isaaniin yoo ani du'ee isaan fayyan taanaan du'a tokko miti si'a 7 nan du'aafi jettee ilma isheedhaaf jecha kana dubbatte jechuudha. Haa ta'u malee immoo gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos eeyyen amajjii 21 lubbuun ishii foon isheetirraa akka adda ba'u isheedhaaf ibsamee siree irratti baatee akka amma ciiftutti isheenis ilma isheedhaaf jecha tokko dabarsitee turte dabalataa jechuudha. Maal jetteeni biyya Efesoon keessatti kan tajaajilaa ture qulqullichi Yohaannis achi ture. Yohaannis dumeessaan akka gara kootitti dhufu isa na waami naafidii akka gara kootitti dhufu na taasise jetteen maaliif yoo jettan
jedhanii Yohaannis gooftaan keenya Yesuus Kiristoosin fooniidhaan isa deesse. Yohaannisin immoo ilma ishee fannoo jalatti ilmi kee isadha jedheen gooftaa akkuma isheedhaaf dubbate sanitti jechuudha. Yohaannisin immoo ilma hafuura isheetii waan ta'eef hafuuraan waan isa guddisaa turteef kanaafuu isa naaf fidi jetteen gooftaadhaan. Innis tole jedheen. Yohaannis mana isa keessatti isheedhaan simatee waggaa 15 guutuu isa waliin akka jiraatte seenaan Yohaannis yookiin immoo seenaan qulqulloota nu hubachiisa jechuudha. Haa ta'u malee ammas erga kana jenne booddee isheen amajjii 21 erga boqotte booddeen abboonni keenya gara Geetesemaanii awwaalchaadhaaf yookiin immoo foon ishee kabajaaf ulfinaan fuudhanii deemanii bakka awwaalchaa Geetesemaanii jedhamu sanitti gaafa geessan kanatti akkuma seenaan dubarratti sirritti akkuma hubannutti jechuudha. Namoonni Ayhuudoonni ilmi ishees du'arra kaa'ee jedhamee kunoo nu rakkisaa jiru. Duuka bu'oota isaas barattoota isaas hummannis nu jeeqaa jiru. Kanaafuu isheedhaanis asitti awwaalanii halkan hin dhufanii haatanii kaatee nuun jedhu. Kanaafuu reeffa ishee isaanirra fudhannee gubuu qabna kan jedhu yaada kanaan marii taasisanii marii hamaa kanaan ishee irratti kakkaasuudhaan isaan duuka bu'oonni baatanii gaafa deeman harka isaaniitirraa fuunee akkana goona jedhanii waan mari'ataniif marii isaanii raawwachuudhaaf siree san kan humnaan isaanirra fudhatu eenyudha jedhanii nama filatanii achi keessa jechuudha. Haa ta'u malee haala kanaan siree san gaafa fudhatanii deemanis namichi sunis dhufee harka isaatiin siree san gara lafaatti gaafa harkisu ergamichi Waaqayyoon dhufee halbeedhaan yookiin immoo seefiidhaan harka isaa kutee harki isaas siree san irratti rarraa'ee kan jedhu seenaanis jira jechuudha. Haa ta'u malee akkasumatti immoo gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos kabaja qulqullootaadhaaf akkuma inni kenneefi hundaafuu irra caalaa immoo waan hundarra caaltu Waaqayyo gadi haan uumamoota hundarra ol kan taate haadha gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin immoo eeyyeen foon ishee reeffa yookiin immoo foon ishee san bakkeetti akka kufuudhaaf fedhan qabu. Maaliif bultoo isaa teessoo isaa wanna taateef kanaafuu maal godhe harka isaanirra butee gara samitti ol fuudhee iddoo gannatii yookiin immoo bakka gaarii jedhame waamamu sanitti muka gaarii inni jedhame waamamu san jalatti kaa'ee jedha. Yohaannis waliin achi turan. Haa ta'u malee akkaataa kanaan gaafa akkas godhu kanammoo duuka bu'oonni gadda keessatti bu'an. Gadda keessatti bu'an. Gaddi kun immoo ulfaataadha. Baay'ee cimoodha. Kanaafuu ishees awwaallee eebba argannee akka isheenis kaatu Hafuurri Qulqulluun isaaniidhaafis ibsee ture. Maaliif eeyyee funduratti waan inni raawwatamu hundaayyuu qulqulloonni toloonni garraamonni sun ni beeku. Fakkeenyaaf qulqulluun Yohaannis boqonnaa ishees itti himee ka'umsa ishees itti himaa ture. Eeyyeen maaliif Hafuurri Waaqayyoon waan irra buleef jechuudha. Akkasumas immoo haati teenya qulqulleettiin Elsaabeet eeyyeen bultoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka taate harmee gooftaa Yesuus Kiristoos akka taate Hafuurri Waaqayyoon akka isheedhaaf ibse kanattu Yohaannisiifis eeyyeen boqonnaa giiftii teenya haadha keenya qulqulleetti Maariyaam Hafuurri Waaqayyoon isaaf ibsee ture. Kanaafuu sababa kanaan duuka bu'oonni akkuma kabajaan ulfinaan nutis Toomaas akkuma inni samirra gaafa dhufu samirratti karaarratti akkuma ishee argeessaniin nuti immoo arguu qabna kan jedhuudhaan yaada kanaan kakkaanii gadda keessatti waan bu'aniif boo'ichatti deeman. Boo'ichi kun maalidha? Ishees gaafa kaatee deemtu nutis arguu qabna kan jedhuudha. Kanaafuu soomni kan jalqabame sababa kanaafi jechuudha. Soomni giiftii keenya qulqulleettii Maariyaam yookiin immoo sooma filchataa jedhama jechuudha. Haa ta'u malee abbaan keenya raajichi Izraan akkuma inni dubbate jecha kanaaf soomne
jecha kanaaf yookiin immoo dubbii kanaaf yookiin immoo gadaddoo kanaaf yookiin immoo gadda kanaaf soomne kan jedhu argina. Soomne jedha. Kanaaf soomne waaqayyo gara waaqayyootittis kadhanne jedha. Gara waaqayyootitti gara hundaa danda'utti kadhanne. Kan hundaa danda'u immoo gooftaadha. Kan hundaa danda'u immoo Yesuus Kiristoosidha. Ilma haadha keenya giiftii teenya qulqulleettii Maariyaam madaanaalamidha. Kanaafuu gara isaatti maal goneedhe kadhanne jedha. Innis kadhaa keenya nuuf dhaga'e. Kadhaa keenya nuuf dhaga'e. Kadhaa keenya dhugaadhaan nuuf simatee jedha. Maaliif? Simanni kun kan argamu maaliidhaan gaafa jennu soomiif kadhannaadhaan. Soomni kophaa hin gaggeeffamu. Sooma waliin maaltu jira gaafa jennu sooma waliin kadhannaanis jira. Sooma waliin hojii gaarummaanis jira. Nama waan qabneedhaaf waatti laatan, nama beela'eedhaaf beela keessa akka ba'u nyaachisan, warra immoo dheebotaniidhaaf dheeburra akka ba'an taasisan, warra immoo uffata dhabaniif uffachiisan, warra immoo gadda keessa jiran gaddi isaanii akka isaan irra fagaatu isaanii jajjabeessan, namoonni gara laafummaatiin jiraatan soomaaf kadhannaadhaan deemu jechuudha. Kanaafuu nutis gara waaqayyootitti gaafa kadhannu duraan dursi maaltu barbaachisa gaafa jennu kanaaf soomne isa jedhuu barbaachisaadha jechuudha. Hundaafuu daandiin keenya qajeelfama akka ta'uuf soomni barbaachisaadha. Haa ta'u malee gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos bara fooniidhaan lafa kanatti deddeebi'ee inni barsiisu san keessatti duuka bu'oonni qulqulluu Yohaannis gara gooftaatti dhufanii jecha tokko gaafatanii turan. Maal jedhan? Yaa gooftaa yaa barsiisa jedhaniin gooftaadhaan. Innis yoo jedheen kunoo nuti akkuma barsiisaan keenya abbaan keenya Yohaannis inni nu barsiisetti ni soomna, ni kadhanna, ni wanta gaariidhaan jiraanna. Garuu duuka bu'oonni kee maaliif hin soomanu? Maaliif hin sagadanu? Maaliif kadhannaadhaan hin jabaatanu? Kuni maalidha jedhanii gaafatan. Ilaa ammas ummattoota Waaqayyoo hani addunyaa kana keessa jirtan hundumtuu egaa Waaqayyoon bifa isaatiin qama isaatiin nu fakkeessuudhaan harka isaatiin nu hojjetee hafuura kabaja qabuun hafuura isaatiin gara foon keenya keessa yookiin immoo qaama keenya keessatti akka jiraatu nu taasise jechuudha. Hafuurri Waaqayyoo nu keessa jira jechuudha. Kanaafuu ajaja Waaqayyoon eeguun dirqama ta'a jechuudha. Kanaaf maal jedhanii gaafatan maaliif hin soomani gaafa jedhan gooftaan immoo maal jedhan? Lakki maaliif gaafii kana gaafattanu? Gaafiin kun sirrii miti. Narrachi fagaadhaa deeman jenneeni akkuma namoonni bara kana keessatti walii gadi deemanii raafamanitti namoonni bara kana keessatti walii gadi deemanii wangeela yookiin immoo sagalee Waaqayyoo akka micciiranii dubbachaa jiranii kanatti osoo hin ta'in akka dhugaatti gaafa laallu gooftaan maal jedheen gaafiin isaanii sirri akka ta'e eeyyeen fudhate. Ergas immoo maal ittiin jedhe dhugaa jettan haa ta'u malee mishirrichi otoo isaanii wajjiniin jiru. Isaan mizoonni immoo maal godhuun qabanu jedhe soomuu qabanu. Gaafa mishirrichi deemu isaan maal godhu jedhe ni soomuu jedheen. Soomni maal ta'uu isaati hubachiise jechuudha. Barbaachisa akka ta'e eeyyee barbaachisa akka ta'e raajoonni itti fayyadamaa akka dhufan nu hubachiisa jechuudha. Kanaafuu nutis eeyyeen kanarra barree eeyyeen soomni kun guddaadha. Wanta nuti dhabne kan keessatti argannuudha. Wanta nurra fagaatee kan itti nuuf dhiyaatudha. Wanta immoo eeyyeen bira qaqqabuu dhiisne immoo akka bira geenyu kan nu jajjabeessudha. Soomni kun jechuudha. Soomni yookiin immoo sooma giifti keenya qulqulleetti Maariyaam kun jechuudha. Abboonni keenya duuka bu'oonni jajjabina kan itti argatan sababa sooma kanaatti jechuudha. Kanaafuu nutis isaanirra adda ba'uu hin qabnu. Giifti teenya araarsitu teenya qulqulleetti teenya Maariyaam haadha gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isheen ilma ishee wajjin kan nu araarsuu dandeessu yoo isheetti siiqnee kadhannaadhaaf cimnee soomaaf kadhannaadhaan jabaanne gaafa dhaabbannuudha. Kanaaf isheenis duuka bu'ootaadhaaf kadhannaa isaanii dhageessisteerti gara Waaqayyootitti jechuudha. Eeyyeen kadhannaa isaaniitiin jechuudha. Kadhannaa isaaniitiin fudhatamummaa kan argate kadhannaa isheedhaan. Namoonni hedduu maal jedhu? Isheen kadhachuu hin dandeessu, araarsuu hin dandeessu. Waaqayyo wajjiniin araarsuu hin dandeessu jedhanii kan dubbatan ni jiru. Kanarra adda ba'uu qabna.
saboota waaqayyoo maatiiwwan waaqayyoo adda bahuu qabna. Sagalee waaqayyoon inni kun macaafni qulqulluun kun dhugaadha, soba miti. Soomni as keessa hin jiru. Soomni inni sagalee waaqayyoon kun dhugaadha, dhugaa bahuu qabna. Isa soba ta'e dhiisne isa dhugaa ta'e san irratti immoo eeyyan dhaabbachuu qabna. Kanaafuu soomni kan jireenya nama fooyyessuudha. Kanaafuu soomni kan warra du'aniin eeyyan lubbuudhaan akka eeyyan jiraatan kan taasisuudha. Fakkeenyaaf warra du'an yommuu jennu raajota bira deemuu dandeenya. Fakkeenyaaf Eelsaa inni du'ee awwaalamee ture. Garuu bakka inni itti awwaalame san irratti namoonni reefa baatanii deeman bakka inni itti awwaalame lafa san irratti yookiin immoo biyyee inni itti awwaalame san irratti kaa'anii jedha. Reeffi suni maal ta'e ni ol ka'ee jechuudha. Kanaafuu Eelsaan maal hin taane jechuudha. Kabajaaf ulfinaan jiraata jechuudha. Eeyyen waaqayyo fuulduratti jechuudha. Bakka waaqayyoon isaaf qopheesse sanitti ni jiraata jechuudha. Maaliif? Kadhannaa isaatiin, kennaa isaatiin du'a san ol kaaseeraa jechuudha. Kanaafuu qulqulloonni, hayyoonni keenya, abboonni keenya, toloonni hundumtu jechuudha akkuma kennaa sadarkaa isaaniitiin jechuudha gafa laallu kennaa akkasii qabnu. Isaan yoo akkas qabaatan taanaan immoo gifti teenya qulqulleetti Maariyaam isaanirra adda waan taateef hundarra waan caaltuuf kanaafuu kan ishee immoo kana hundarra caala jechuudha. Kanaafuu sooma kana sirritti soomnee eeyyen soomnee amma fakkeenyaaf filchataa kana keessatti daa'immoonni gara mana waaqayyootitti baay'inaan kan itti dhufanidha. Guguddoon garuu duubatti harkifamu, duubatti hafu. Maaliif? Daa'imni qofadha kan foon waaqayyo kan nyaatu, kan dhiiga waaqayyo dhugu. Nuti nuun barbaachisu. Kanaafuu hundumti keenyayyuu eeyyan isa darbeerra barannee ammaaf immoo dammaqnee eeyyan amantaa keenyan jabaannee wangeela waaqayyoo kana sirritti hubannee akka gaariitti ilaallee eeyyan jireenyi biyya lafaa kun boruu hin hafa. Jireenyi inni waaqayyo irraa argannu immoo inni bara hamma baraatitti kan jiraatudha. Kanaafuu hundumtu keenyayyuu akkuma daa'imman san miidhaginaaf bareedinaan gara mana waaqayyootitti fiiganii deeman filchataa kana keessatti jechuudha. Nutis hundumtu keenyayyuu eeyyan jaarsoliis, dargaggoonis, shamarraanis, hayyoonnis hundumtu keenyayyuu eeyyan miidhagina gaafa jedhamu uffataaf qofa miti. Lubbuu qulqullummaadhaan, garaa laafummaadhaan, eeyyan hammeenyaan otoo hin ta'in garraamummaadhaan, cubbuu of keessa dhiiquudhaan, gaabbii galuudhaan eeyyan gara waaqayyootitti deebi'uun barbaachisaadha. Kanaafuu hundumtu keenyayyuu kana hojjannee kana goonee sooma kana yoo soomne taanaan dhugaan isiniin jedha gatii guddaa irra arganna. Akkuma abbaan keenya raajichi yookiin immoo qulqulluun Izraa akkuma nu barsiise kanatti jecha kanaaf soomnee kan jedhu kana asirra hubanna jechuudha. Jecha kana eeyyan abboonni keenya duuka bu'oonni jechi isaanii itti deeman sun maalidha gaafa jennu akkuma jalqabuma isinitti hime san boqonnaa eenyuudhaan boqonnaa gifti teenya qulqulleetti Maariyaam isarra sababeeffatanii gaafa isheen kaa'umsa ishee gaafa arguu dhiisan san gaddan. Kanaafuu jecha kanaaf gadda saniif sooman. Kanaafuu isaanis soomni isaanii waaqa fuulduratti maal ta'e jechuudha fudhatamummaa argate jechuudha. Kanaafuu hundi keenyayyuu soomnee kadhannee cimnee kadhannaadhaan jabaannee waaqayyootti deebinee cubbuu keenya ofirraa dhiqnee hojii gaarii hojjennee dhaaltuu mootummaa isaa akka taanu fedhaaf jaalala isa nuuf haa ta'u. Hunduma keenyayyuu cubburra nu deebisee qulqullummaadhaan nu jiraachisee foon isaa nyaannee dhiiga isaa dhugnee dhaaltuu mootummaa isaa akka taanu fedhaaf jaalala isa nuuf haa ta'u. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota saba Waaqayyoo, abbootiin, haadholiin, hundumti keessan warreen miidiyaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa hordoftan biyya keessa biyya ala teessanii ayyaannii fi nageenyi gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos lafaaf bakka jirtan hundumatti isiniif haa baay'atu. Irra deebi'uun akkam jirtu, akkam yeroo kana geessanii Waaqayyo abbaan keenya, Waaqayyo mootiin keenya, Waaqayyo jiraachisaan keenya du'aan ala jiraataa, muudamaan ala mootii kan ta'e Waaqa waaqotaa, gooftaa gooftotaa, mootii moototaa Iyyasuus Kiristoos ulfinniif galanni maqaa isaatiif haa ta'u jechaa
barnoota keenya yeroo darbe waliin barachaa turre keessatti akkuma beennu naamusa kiristaanummaa mata duree jedhu jalatti qabxiilee hedduu ilaallee turre. Qabxiileen har'a ilaallu immoo akka tolaaf heeyyama Waaqayyo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti inni barsiisaa keenya ta'ee, inni gorsaa keenya ta'ee, inni sirreessaa keenya ta'ee wanta dhugaan macaafa qulqulluu irratti barreeffame hundumtuu akka raawwannuuf akka hojjennuu fi hundumti keenya yaadaaf qalbii keenya sassaabbannee daqiiqaa qabnu keessatti dubbii sagalee Waaqayyoo akka waliin barannu jaalala mucummaan isin gaafachaa Waaqayyo abbaan keenya anaaf dubbattii afaanii ficciitiisa isin warra dhaggeeffattaniif immoo hubannoo fi Waaqayyo qalbii jijjiirrannaa hunduma keessaniif hunduma keenyaaf laatu. Egaan kutaalee darban keessatti keessattuu waa'ee seera wangeelaa ja'an yookiin seerota wangeelaa ja'an keessaa qabxii isa sadaffaarra geenyee jirra. Qabxiin inni sadaffaa immoo hunduma keessan kan ilaallatu kan foon uffate hundumaa kan ilaallatu waan ta'eef hanga xumuraatti akka hordoftan irra deebi'uun isin gaafadha. Qabxiin inni sadaffaa yookiin immoo jechoota wangeelaa jahan keessaa inni sadaffaan Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos sodaatamaa maqaa isaatiif galannii fi ulfinni isaaf haa ta'uuti. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 32 irraa jecha dubbate irraa ka'uudhaan kan waliin ilaallu ta'a. Egaa qabxiin inni sadaffaa haadha warraa isaa sababa ejjaan yoo ta'een alatti hiikuu akka hin danda'amne Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni barsiisedha. Egaa maal jechuudha haadha warraa isaa namni tokko sababa kamiin haadha warraa isaa hiikuun isarraa barbaachisa yookiin immoo namni tokko sababa maaliitiin haadha warraa isaa hiika haadha warraa isaa wajjin sababa maaliitiin hiikuun isaaf heeyyamama isa jedhu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni dubbatee fi macaafoleen kitaaba qulqulluu keessatti waa'ee kana seeraan wantoota barreeffaman kan ilaallu ta'a. Egaa isaan duraan dursa barbaachisummaa gaa'ilaa fi gaa'illi akkamittiin akka inni hundeeffamu haa ilaallu. Barbaachisummaan gaa'ilaa maalinni gaa'illi maaliif barbaachise jennee yoo ilaallu gaa'illi hundeeffamni isaa akkuma beeknu fedhaa fi heeyyama Waaqayyootiini. Gaa'illi kan inni hundeeffamu fedhaaf heeyyama Waaqayyootiini. Fedha namaa qofaan yookiin barbaacha nama tokkootiin yookiin barbaacha warra wal fuudhanii qofaan otoo hin ta'in fedha Waaqayyoon heeyyamni Waaqayyoo yoo itti dabalame fedhni Waaqayyoo yoo itti dabalame maal ta'a jechaadha gaa'illi gaarummaa qabaata gaa'illi bayeessa ta'a gaa'illi kan eebbifame ta'a. Gaa'illi callisee kan namoonni lama yookiin dhiiraaf durbii ijuma wal barbaadan qofaaf kan bakka tokkotti walitti dhufanii bakka tokko mana tokko galan otoo hin ta'in gaa'illi mataa isaatti biyyadha gaa'illi mataa isaatti godoodha gaa'illi mataa isaatti bulchiinsa tokkodha jechaadha bulchiinsi tokko kun immoo callisee kan dhaabatu otoo hin ta'in ittiin bulmaata mataa isaa danda'e qaba seera mataa isaa danda'e qaba heera mataa isaa danda'e qaba jechaadha. Kanarraan ka'uudhaan barbaachisummaa gaa'ilaa fi gaa'illi heeyyama Waaqayyootiin akka ta'e kitaaboleen qulqullaa'oo yookiin macaafni qulqulluu wantoota armaan gadii nuun jedha caqasaa hundumti keessan. Akkuma beennu macaafa fakkeenyaa boqonnaa 19 lakkoofsa 14 irratti abbaan keenya Salomoon macaafa fakkeenya isaa boqonnaa 19 lakkoofsa 14 irratti manaa fi badhaadhummaan abboota irraa argamu manaa fi badhaadhummaan abboota irraa dhaalamu yookiin argamu haati manaa hubattuun jedha haati manaa hubattuun garuu kennaa Waaqayyooti jedha. Waa tokko caqasaa manaa fi badhaadhummaan abbootii irraa dhaalamu yookiin abbootii irraa argamu abbootii irraa fudhatamu. Haati manaa hubattuun haati manaa gaariin haati manaa ba'ettiin haati manaan qalbii qabdu kan isheen argamtu abbootii irraa qofa otoo hin ta'in yookiin immoo namaan iyyaafannoodhaan otoo hin ta'in kennaa Waaqayyooti
kan jala sararamuu qabu haati manaa hubattuun jedha. Hubattuu jechuun maal jechuudha? Isa jedhu xiqqoo ishee haa ilaalu. Haati manaa hubattuun egaa barbaachisummaa gaa'ilaati. Kiristiyaanni tokko jireenya isaa keessatti naamusa inni qabaachuu qabu keessaa maal gaa'ila isaa kabajuu qaba. Gaa'ila Waaqayyo irraa argate, gaa'ila Waaqayyo isaaf kenne kabajuu danda'uu qaba. Isa kanaaf manaa fi badhaadhummaan abboota irraa argamu, abboota irraa dhaalamu. Haati manaan hubattuun garuu eenyurraa argamti jedha? Waaqayyorraa argamti jedha. Haati manaa hubattuu jechuun maal jechuudha? Kan abbaa warraa ishee hubattu, kan abbaa warraa ishee jaallattu, kan abbaa warraa ishee dhageessu, kan abbaa warraa isheetiif yaaddu, kan abbaa warraa ishee jaallattu, hubattu, waanuma hunda bakka abbaa warraa ishee hin jirretti isheen manas waanuma hunda maaneeji gootee sirriitti kan hubannoodhaan qalbiidhaan kan deddeebitu dubartiin akkasii kan isheen argamtu barbaachaan, iyyafannoodhaan, sanyiidhaan, qorannoodhaan isa kana kanaan otoo hin ta'in kennaa Waaqayyooti jedha. Haadha manaa hubattuu jechuun egaa gaafa jennu haadha manaa qofaaf miti, abbaa warraanis abbaa warraan hubatu, abbaa warraan haadha warraasaa hubatu, abbaa warraan haadha warraasaa jaallatu, abbaa warraan manasaa jaallatu, abbaa warraan ijoolleesaa jaallatu kennaa Waaqayyooti. Eenyuuf? Dubartittii sanaaf kennaa Waaqayyooti inni. Haati warraa abbaa warraa ishee hubattu isheen kennaa Waaqayyooti. Dhiirri hundumtuu abbaa warraa ta'uu hin danda'u. Dubartiin hundumtuu immoo haadha warraa ta'uu hin dandeessu. Kan eeyyamameef qofa. Namoonni tokko tokko keessattuu amma bara amma keessa jirru kana keessatti gaa'ila jibbanii, gaa'ila tuffatanii, gaa'ila jibbanii inumaayyuu gaa'ilaan ala jiraachuu wayyaa. Umrii koo akka fedhetti jiraadhe, akka fedhetti gulufee, akka fedhetti utaalee, akka fedhetti waan fedhe raawwadhee umurii koo xumureetan dhumarratti garuu maqaa kootii fi abbaa fedheerraas haa ta'uuti dhala tokko argachuu nan barbaadaa kan jedhan baay'achaa jiru. Maaliif yoo jennu maatii isaaniif, godoo isaaniif amanamummaa waan hin qabneef namoonni akkas jedhanii fi namoonni hojii kana raawwatan mana isaanii keessatti, qe'ee isaanii keessatti Waaqayyooniif warreen hin bitamne, warreen jireenya sagaagalummaa keessa jiraachuu fedhantu yaada akkasii of keessaa qaba. Garuu gaa'ila eebbifamaa yoo ta'e, haati manaan hubattuu, abbaa warraa hubataa yoo ta'e, gaa'ilichi kan eebbifamee fi kan kabajame ta'a. Dhalli yookiin ilmoon gaa'ila sana keessaa argamus biyyaaf kan fayyadu, mana kiristiyaanaaf kan fayyadu, addunyaaf kan fayyadu ta'a malee gaa'ila Waaqayyo hin eeyyamne keessaa daa'imti argamtu hattuu taati, kan saggoo namaa dhooftu taati, borsaa namaa keessaa waa sagal hattu taati jechaadha. Mandara keessaa likiskistu taati jechaadha. Gaa'ila Waaqayyoon hin eebbisne keessaa dhalli argamu isa kan gaa'ila Waaqayyo eebbise keessaa garuu kan argamu nama gaarii ta'a, nama bayeessa ta'a, nama biyyaaf ta'u, nama addunyaaf ta'u, nama ollaasaatiif ta'u, nama maatii isaatiif fayyadu ta'a jechaadha. Kanarraan ka'uudhaan egaa gaa'illi kennaa Waaqayyoo, fedha Waaqayyoo ta'uu isaatiif macaafni qulqulluu kan nu hubachiisuuf, kan nu barsiisu. Kanarraan waa tokko hubachuu dandeenya. Haadha warraa hubattuu gaafa jennu, haati warraan hubattuun maalinni gaafa jennu kan abbaa warraa ishee hubattu. Bishaan qal'ate jettee aartu, kan dallantu, kan manaa baatee warra seetti sokkitu yookaanis immoo kan abbaa warraa seetiin kaatee rukuttu ishee akkasii miti. Abbaa warraanis immoo nyaanni kun soogidda hin qabu, ashaboo hin qabu jedhee guyyaa tokko dogoggoraan nyaata ashaboo hin qabne yookiin nyaata ittoo soogidda hin qabne yoo dagattee haati warraa fuuldura dhiyeessite middeena fuudhee darbatu yookaanis immoo kan haadha warraasaa kabalu inni kuni inumaayyuu abbaa warraa miti, isheen akkasii kunis haadha warraa miti jechaadha. Kan wal hubatan ta'uu danda'a. Maaliif akkuma macaafni qulqulluu abbaan keenya macaafa fakkeenyaa isaa irratti boqonnaa 27 lakkoofsa 15 irraati maal jedhee, haati warraa qocholtuun akka mana guyyaa bokkaan roobuu dhimmisu fakkaatti jedhe. Gaafanni ba'u eessa turte, eessa galte, akkamiin baate, karaa kamiin baate, eessa deemte, eessaa dhufta jettee abbaa warraa ishee nagaa kan dhowwitu jecha. Yoo nagaa namoonni tokko tokko ishoo gaayonaati manaan koo akkasii hin jedhu jiru. Isaan akkasiitiif miti. Abbaan warraa gaarii ta'ee, abbaan warraa haadha warraa isaatiif kan yaadu yoo ta'e, haati warraanis akkas hin jettu. Yoo abbaan warraa rakkisaa ta'e, abbaan warraa bahaaf gala irratti haadha warraa isaa rakkisa yoo ta'e,
haati warraa kanarraa ka'uudhaani yaada tokko tokko kaasuu dandeessita. Garuu macaafni qulqulluu kan jedhe haati warraa qocholtuun jechaadha. Ganama gaafa inni manaa ba'u arrabsitee abaarte mana gaggeessiti. Guyyaa galgala inni deebi'ee galu immoo akkuma sanaa ibidda fakkaattee eegdi yoo ta'e haati warraa qocholtuu. Abbaan warraa diida oolee dadhabee hojjetee gaafa dhufu hinkoo isa hojjette eessa keessi ammuma fidi malee yookaanis immoo eessa oolte bakka oolte ragaa wajjin viidiyoodhaan suuraan fidi jettee abbaa warraa ishee dhiphisti yoo ta'e isheen kun egaa haati warraa akkasii haadha warraa akkamitti haadha warraa akka mana guyyaa bokkaan roobu dhimmisu fakkaatti. Gaa hundumti keessan hin beektu keessattuu mana baadiyyaa yeroo roobni roobu manni baadiyyaa yeroo dhimmistu bokkaan illee caamee dhimmisuu isaan dhiisu jechaadha. Manni sun yoo waa jala kaa'ani malee dhimmisuun dhiisu. Yeroo kana gaa abbaan warraa haati warraa qocholtuu taate haati warraa kan aartu kan daftee aartu yoo ta'e abbaan warraa moo maal ta'uu qaba jechaan abbaan warraa tasgabba'aa ta'uu qaba. Yoo isheen dubbatte inni callisuu danda'uu qaba. Yoo inni dubbatu immoo isheen callisuu danda'uu qabdi. Lamaan isaanii kan dubbatan yoo ta'e manichi maal ta'a jechaadha? Dirree waraanaa ta'a jechaadha. Yeroo inni tokko dubbatu isheen tokko dubbatti yoo ta'e yeroo isheen tokko dubbattu inni tokko deebisaaf yoo ta'e manichi maal ta'a? Akkuma siniin jedhee dirree waraanaa ta'a jecha. Dirree waraanaa yoo abbaa warraa fi haati warraa hubatan garuu yoo inni dubbate isheen callisti gara golaatti gara dinqaatti ol seenti. Yoo isheen dubbatte inni immoo kabajee isheetiif maal ta'a jechaadha? Yookiin ishee fuuldura daqiiqaa muraasaaf yeroo muraasaaf fuuldura isheeti ka'a. Inni kun hubannoo isaanii kan agarsiisu wal sossobanii wal jaallatanii jireenya itti jiraatanidha. Egaa haati warraa waaqayyoorraa akka argamtu yookiin immoo haati warraani waaqayyoorraa kan argamtu ta'uu ishee abbaan keenya qulqulluu Daawit maal jedheera? Macaafa faarfannoo isaa boqonnaa 128 lakkoofsa 3 haati manaan kee mana kee keessatti akka muka waynii firii godhattuu ni taati jedha. Egaa warra abbaa warraa sirriitti dhaggeeffadha. Haati warraan kee yookiin haati manaan kee mana kee keessatti akka muka waynii firii godhattuu ni taati. Ijoolleen kees naannoo maaddii keetti akka lataa muka ejersaa ni ta'u jedha. Egaa gaa'illi eebbifamaadha. Gaa'illi maatii bayeessa ta'ee gaa'ilichi gaa'ila eebbifamaadha. Gaa'ilichi gaa'illi waaqayyo keessatti argamudha. Haati warraan kee jedha. Haadha warraa kee jaalladhu jedha. Kitaabni qulqulluu isin warri abbaa warraa Kiristoos akka mana kiristiyaanaa jaallate isin immoo haadha warraa keessan jaalladha. Dubartoonni amala isaanii keessatti akkuma beennu jaalala barbaadu. Jaalalli isaaniif kennamuu qaba. Jaalatamuu qabu. Ganamas galgalas gaafa baatu gaafa galtu haadha warraa keeti haadha ijoollee keeti akka lataa ejersaa daa'ima kee ija keen akka agartu si taasisteetti kabaja laadhuuf jaalladhu sossobi waan ishee barbaachisu hundumaa laadhuuf haadha warraa keetiif. Warri haadha warraa immoo abbaa warraa keessan yeroo isaan diida oolanii galan yeroo isaan hojii oolanii galan yeroo isaan bakka fedhellee oolanii galan kabaja bakka teessanii ol ka'a bishaan miillaa bishaan lukaa dhiyeessaa fi jaalladhaa wanta nyaatan dhiyeessaa fi jaalala keessanitti agarsiisa. Yoo isa ta'e maal ta'a? Godoon keessan jaalalli keessan jaalala bareedaa ta'a. Keessattuu jireenya kiristiyaanummaa keessatti naamusa kiristiyaanummaa keessatti namni ani kiristiyaana ofiin jedhu godoosaa jireenya isaa mana isaa bareechatee eeggachuu danda'uudha qaba. Mana isaa bareechatee kan hin eegganne kan mana isaa hin bareechanne goodaatti uffata bareedaa uffatee nama fuulduratti nama guddaa fakkaatee gaafa keessummaa manatti fuudhee dhufu haadha ebelu jedhee haadha warraasaa kabajaan waame. Gaafa keessummaan manaa deeme immoo haadha warraa taatiin jinnii nanaa seexana nanaa jedhee maqaa ishee xureessee dhaadheessee waama. Yoo ta'e inni kun jireenya fakkeessaa jiraata malee nama biratti nama guddaa mana keessatti immoo nama salphaa ta'a jechaadha. Isheenis gaafa abbaa warraa ishee keessummaa fidee dhufu kuftee kaatee nyaata dhiyeessitee kuftee kaatee gaafa keessummaan mana hin jirre immoo ka'ee hojjedhu nyaadhu jettiin yoo ta'e isheen kunis jireenya fakkeessaa jiraatti jechaadha. Jireenyi inni dhugaa gaafa keessummaan mana keessan dhufu jireenyuma kaleessa keessan waliin jiraattan sana haa argu. Keessummaan dhufe jettanii jireenya yookiin immoo keessummummaa adda ta'e waan adda ta'eef dhiphattanii nama fuulduratti bareeduudhaaf nama fuulduratti maqaan keenya akka goodaatti hin baaneef jettanii maqaadhaaf hin jiraatina. Jireenya isa dhugaa ijoolleen keessan jireenya gaarii akka isaan jiraatanii fi ijoollee keessaniif barumsa gaarii kan ta'u isatti agarsiisa. Kanaaf abbaan warraa haadha warraa keessan jaalladhaa. Kiristiyaanonni warri gaa'ila keessanii gaa'ila kabajamaan wal fuutanii
gaa'ila kabajamaa keessa jirtan abbaa warra isheen haati warra abbaa warraa ishee haa jaallattu inni abbaa warraa immoo haadha warraa isaas haa jaallatu haa kabaju. Gaafa otoo gaa'ilatti hin seeniin anaa cabsuu anaa kutuu qofa ta'e erga gaa'ilatti seenee booddee immoo dhimma isheeti jedhee mana keessatti haadha warraasaa inni goodaan akka fedhe nyaatee dhugee quuffatee dhufa taanaan isheen immoo mana keessatti aaraan yookiin aara abiddaatiin yookiin isheen qaamni ishee uffanni ishee aara jedha inni diidarra oolee wayyaansaa foolii addaa ta'ee dhufa yoo ta'e kun jaalala miti. Inni abbaa warraa haadha warraasaa wanta yoo goodaadha wanta fayyadamullee yoo ta'e jiraate haadha warraasaatiif yaaduu danda'uu qaba. Wanta goodaatti nyaate haati warraan kos bara ishee lubbuu kooti ana jettee maatii ishee dhiistee dhufte ana jettee fira ishee hundumaa dhiistee dhufte kanaaf ana jettee erga dhufte immoo ani maaliifan ishee irraa adda ba'aa jedhee yaaduu danda'uu qaba. Haadha warraasaatiif amanamaa ta'uu qaba. Kanaaf egaa haati warraan kee mana kee keessatti akka muka wayinii firii godhattuuti. Kaleessa kophaa ishee mana warra isheetiif iddee dhufteetta. Har'a garuu mana kee keessatti ijoollee sii taasistee ijoollee lakkuu sii deessee abbaa ebelu akka ati jedhamtu maqaa guddaa siif laatteetti maqaa ulfina guddaa kabaja guddaa siif laatteetti. Kanaaf haati warraan kee akka muka wayinii yookiin akka muka abukaadoo akka muka burtukaana dallaa kee keessatti dhaabbatte yeroo barbaadde cirattee firii irraa nyaattuuti haati warraa kee. Kanaaf kiristiyaanni tokko haadha warraasa kabajuu qaba. Kiristiyaanni tokko abbaa warraa isheetii kabajuu danda'uudha qabdi. Egaa gaa'illi sababoota gurguddoo sadiin Waaqayyo heeyyameera. Isa kana na caqasaa. Gaa'illi namoonni tokko gaa'illi maali? Inuma namni waan fuudhuma qofaafan fuudhe malee kan jedhu jira. Namni akkasii kun dadhabaadha. Inumaayyuu hiikkaan jaalalaa hiikkaan gaa'ilaa isaaf hin galle. Gaa'illi wantoota gurguddoo sadii qabxiilee gurguddoo sadiin Waaqayyo abbaan keenya uumeera yookiin heeyyameera. Maaliif? Inni jalqabaa wal gargaaruudhaaf. Hubadhaa. Gaa'illi kan barbaachise inni jalqaba maal gochuudhaaf isiniin jedhe wal gargaaruudhaaf. Maal jechuudha? Hiika garaagaraa qaba. Wal gargaaruudhaaf gaafa jedhu seera uumamaa boqonnaa 2:18 irraati Waaqayyo gooftaanii namni qofaasaa akka ta'u gaarii miti. Kanaaf kan isatti toltu jedha. Ilaala waa sadi hubadhaa waa lama hubadhaa. Waaqayyo gargaartuusaa akka taatuuf namni qofaasaa akka ta'uuf hin barbaachisu jedhee Addaamii fi gargaartuu isaa kan isatti toltu kan isa gargaartu haa uumnuufi jedhe. Waa lama laala. Tokko kan isatti toltu jedhe. Lammaffaa immoo kan isa gargaartu. Kan isatti toltu jechuun maal jechuudha? Amma namoonni baay'een gaafa gaa'ila fiigichaan gaa'ila keessa seenanii fiigichaan gaa'ila keessaa ba'u. Sanbata wal fuudhanii sanbata karaa gubbaa konkolaataan iyyanii u'uu jedhanii amma keessattuu bara kana keessatti warri hubattani mee ilaala warri cidha godhattanis warri miizee taatanis mee gammachuu keessan ibsuu dandeessu ta'a. Iyyaan gammachuun amma kan nu rakkise gurra keenya nu dhukkubse iyya. Warri gaa'ila keessan raawwattani maaloo iyya irratti iyyan dabalina. Iyya irratti iyya nuuf hin dabalina. Kan gurri keenya dadhabe iyya. Maal ta'a yoo faarfattan? Maal ta'a guyyaa kanaan kan siin ga'e waaqa keessaniif misirrichaaf yoo galata galchitan maaliif iyyitu? Iyyaan wanti dhufu hin jiru. Iyyaan wanti dhalatu tokko hin jiru. Iyyaan gammachuu ofii ibsuun hin danda'amu hin jirus. Sababiin isaas amma warri sanbata iyyaa turan gaafa wixata ammoo ragaa ta'anii wal fuudhanii ture waliif hin taane jedhanii immoo wixata mana murtii dhaabatu jechaadha. Iyyaan miti galataan ta'uu qaba. Faarfannaadhaan ta'uu qaba. Waaqayyoof galata galchuudhaan ta'uu qaba. Gammachuu keessan karaatti ibsitaniin ta'uu qaba malee iyyaan miti. Kan isatti toltu jedha. Harragaa dargaggeessi inuma wal fiigee yookiin rifeensa ishee ilaalee sirriitti hubadhaa dargaggoonni keessattuu yeroo kana warri gaa'ila sanbata wal fuutanii wixata warri ji'ata kana wal fuutanii ji'a lamaan kana waliigtan sirriitti hubadhaa. Fuulli ishee kana fakkaataa funyaan ishee kana ijji ishee kana rifeensi ishee kana jettanii wanta ijaan mul'atu kanaan gowwomtanii gaa'ila keessa galtanii erga gaa'ila keessa galtanii booddee garuu wanti hundumtuu gaafa jijjiiramaa deemu wanti isin kaleessa ilaaltan hundumtuu meekaappii ta'ee rifeensi kan buqqa'u baalleen ijaa kan buqqa'u
qubni qeensi harkaa kan buqqa'u hundumtuu kan bubuqqa'u kan bakka isaatti deebi'u isa artificial jedhame kanaan gowwomtani gaafa mucayyoo ji'a tokko ki torbee tokko booddee gaafa original isheetti deebitu gaafa argitani naatanii sodaatanii ani ishee kana wajjin jiraachuu mannaatanii gaa'ila eegtan sirriitti dhaabbadhaatu of ilaala. Kiristiyaanni tokko jalqaba kadhannaadhaan heeyyama waaqayyoon gaafachuu qaba. Kan itti toltu jedha kan itti toltu maal ishee sitti toluu qaba fuula ishee waan kun wanta ijaan mul'atu kana miti amalli ishee mana kee keessatti akka muka wayinii firii naqattuu sii taati yoo ta'e haadha warraa kee kana jaalladhu ishee kan sitti toltu ta'uu qaba. Dhiibbaa hiriyoota keetiin dhiibbaa namaatiin ishee fuudhi isatti heerumi jedhamtee gaa'ila keessa galtee booda immoo warrumtu kaleessa isa fuudhi ishee fuudhi siin jedhan hundumtu maal yoo dhiiste maal dhiisi ishee kana wajjin hin jiraatiin jedhan immoo lammaffaa ragaa ta'anis itti dhufu. Kanaaf maal gochuudha qabna namni tokko kan itti toltu achi booddee immoo kan isa gargaartu jedha kan isa gargaartu dadhabbii isaatti kan isa gargaartu yaada isaatti kan isa gargaartu rakkina isaatti kan isa gargaartu yoo danda'ame dhukkuba isaatti illee kan isa gargaartu ta'uudha qabdi. Kanaaf kan isa gargaartuu fi kan isatti toltu waa tokko inni si yaadachiisa sitti tokkotu haadha warraa gaafachuudhaaf waaqayyoon kadhannaadhaan gaafata. Yaa waaqayyo maaloo haadha warraa bareedduu ishee naa kenni niitii bareedduu isheen barbaada jedhii dargaggeessa tokkotu haadha warraa gaafata. Yeroo kana ciiseetu abjuu isaatiin maal ilaalaa gooftaani egaa haadha warraa bareedduu wayiitu dhuftee fuuldura isaa dhaabbatti waa akkam isheen bareeddu ijji ishee nyaarri ishee funyaan ishee rifeensi ishee ila lakkoofsa tokko moo lakkoofsa sadii fakkaatti. Achi ishee kana naa kennite gaafa jedhu sagalee wayii samiirraa dhufeetu isheen siin taatu bira darbii jedhaan. Maal jechuu barbaadeetu kan kana caaltu naa kennuu fedheetu dhiise jennaan ammas guyyaa lammaffaa gaafa abjuu isaatiin kan ishee kaleessa argee caala bareedduu kulkulfattee bareedduu wayii arginaani ishoo yaa rabbii galatni sifa ta'uu amma ishee kana naa kennuuf ishee kaleessaadha bira darbinaan jette wennaan. Amma bakka ashuma kanan fuudha ishee kana wajjin hin jiraadha gaafa jedhu amma sagalee wayii samiirraa dhufeetu maal jedhaani isheen siin taatu bira darbii jedhaan. Isheen siin taatu bira darbii jennaan kan kana caaltu naa kennuuf ammas immoo yaa rabbi galata kee jedhennaan gaafa guyyaa sadaffaa waanuma gurraattii wayii tokko fideetti mul'ise abjuu isaatiin waanuma ijaafillee egaa abjuu isaatiin ilaalama abjuu isaatiin namni kamiyyuu fuula waaqayyootti bareedaadha. Fuulli isaa kun fokkisaa ta'e fuulli isaa kun gurraacha'ee yookiin waa biraa godhatee fotoon ta'in keessi isaa bareedaa taanaan fuulli isaa keessi ishee bareedaa taanaan fuulli ishee omaa miti waan ta'eef namni kun garuu wanta ijaan mul'atutti waan amanuufi ammas wantuma inni hin jaallanne wayii wanta funyaan hin qabne wayii wanta rifeensi ishee amma eegeera'ee wayii gahu wayii fideetti mul'ise naani jedhe gaamma. Yennaan sagalee wayii sagaleerraa samiirraa dhufee kan sii taatu ishee kanadha ishee fudhadhu yennaan jedhe gaanabii dargaggeessi sun akkam kun ta'uu danda'a kaleessa bareedduu tokko fideennaan ishee kanaan jaalladheennaan bira darbisiin taatu naan jette dheengaddes akkatti dhufteennaan bira darbisiin taatu naan jette maal si qofaatu ta'aaree si qofaatu bira darbi naan jedhaare anaaf immoo kun naan taatu ati bira darbii jedheen jedhama. Maal jechuu barbaadeen isheetanii maatii waaqayyoo warri sagalee kana dhaggeeffattan hundumti keessan. Gaa'ila ofii keenyaa filannee fuula ishee nyaara ishee rifeensa ishee maal ishee hundumaa filannee fuunu caala. Fuulli ishees wanti nuti ija keenyatti miidhagaa hin taane hundumtuu miidhagaa hin ta'in kan fedha waaqayyoof kan heeyyama waaqayyoo kenne yoo taate garuu isheen akka muka wayinii dallaa kee keessaa firii sii naqattu ijoolleen keessa akka firii ejersaa akka baala ejersaa mana kee keessatti siif dagaaganii waan ta'eef tole jedhiitii fudhadhu. Kanaaf gaa'illi inni jalqaba heeyyama waaqayyootiin waan ta'eetii fi kan sitti toltu kan ati barbaaddu kan ati heeyyamtu kan ati eeyyamtee fi kan ati itti sitti toltu ta'uu qaba. Namni kamiyyuu guutuu miti hir'ina garaa garaa qaba hir'ina hedduu qaba haati warraa hir'ina qabdi abbaan warraa hir'ina qaba. Kanaaf kan inni barbaachise akka wal gargaaraniif innis dadhabbii isaa qofaasaa hojjetee kan galu qofa otoo hin ta'in isheenis qofaashee hojjettee kan fiddu otoo hin ta'in abbaa warraa tokko tokko haadha warraa isaatti hirkattummaadhaan kan jiraatu. Kanuma isheen gabaa keessa gugguuftee fiddeen inni miilla isaa olirra kaa'ee nyaatee mana dhugaatii oolee machaa'ee dhufe isheen dadhabde inni akkasii kun
abbaa warraa otoo hin ta'in faallaa otoo haadha warraa ta'e wayyaaf. Sababiin isaas maalinni otoo harka qabu, otoo miilla qabu, otoo qaama qabu hojjetee haadha warraa isaa bulchuu otoo danda'u, garuu inni faallaa ta'e inni haadha warraa ta'e haati warraa immoo abbaa warraa taatee bulchiti. Kanaaf haati warraas immoo gaafa abbaa warraa waa tokko hojjetu, haati warraa waa tokko hojjettee jireenya kiristiyaanummaa keessatti wal gargaaruu inni jedhamu isa kanaan. Kanaaf heeyyama Waaqayyoo ta'uu isaatiin akka isaan wal gargaaranii fi gaa'illi barbaachise. Inni lammaffaa gaa'illi maaliif barbaachise warra nu jedhanii nu gaafataniif sirna uumamaatti fufsiisuudhaaf. Guyyaa tokkotti namni baay'een hin du'a, namni baay'een hin dhalata. Namni baay'een addunyaa kanarraa darba, namni baay'een immoo addunyaa kanarraa dhufa. Namni baay'een addunyaa kanarraa darbu du'aani, dhukkubaan. Namni har'a gara addunyaa kanaatti dhufu immoo maaliini? Gaa'ilaani jechaadha. Kanaaf Waaqayyoon sirna uumamaa akka inni itti fufuuf, akka itti fufsiisuudhaaf Waaqayyo gaa'ila kana eeyyame. Seera uumamaa boqonnaa 1:28 irraa Waaqayyoon isinis horaa baay'adhaa lafa kanas guutaa jedhee isaaniin eebbisee jedha. Kana horaa bulaa baay'adhaa addunyaa kanas guutaa horaati baay'adhaa Waaqayyoon jedhee mucaa nama Addaamii fi Hewaan isaaniin eebbise. Achi booddee immoo bara Noohis seera uumamaa boqonnaa 9:1 irraati bishaan baniinsaarraa warra hafaniin maal jedhee horaa baay'adhaa lafa kanas guutaa jedhee. Lafti kun har'a namni kumaatamaan miileenaan addunyaa kanarraa du'aan hin darba. Kaan dhukkubaan, kaan balaadhaan, kaan wal ajjeesuudhaan, kaan rakkinaan, kaan of ajjeesuudhaan wantoota adda addaadhaan guyyaa tokko keessatti namni hedduun addunyaa kanarraa hin darba. Bakka isaanii kan bu'ee addunyaa kanatti fufsiisu gamoo dhaabbatee jiru injiinarri itti fufsiisu hin barbaachisa. Dooktarri hin du'a, ogeessi fayyaa gaafa du'u baratee dhalatee immoo baratee ogeessa fayyaa kan ta'u hin barbaachisa. Barsiisaan hin du'a, diyaaqoniin hin du'a, lubni hin du'a, phaaphaasiin akkasuma hedduun addunyaa kanarraa hin darbu. Mootummaan hin du'a, kan biyya eegu, kan biyya to'atu, kan biyya eegu raayyaan ittisa biyyaa hin du'a. Kan bakka isaa bu'ee immoo biyyatti fufsiisu immoo namni dhalachuu waan qabuu fi Waaqayyoon sirna uumamaa itti fufsiisuudhaa fi maal godhee gaa'ila Waaqayyoon heeyyameera. Inni sadaffaani ejjummaarraa yookiin sagaagalummaarraa akka of eeguuf namni ejjummaarraa sagaagalummaarraa akka of eeguuf Waaqayyo gaa'ila heeyyameera. Isa kanaaf Ibroota boqonnaa 13:4 irraatti gaa'illi hundumaa biratti ulfina qabeessa haa ta'uu jedha. Ciisichi gaa'ilaas hin xureeffamiini Waaqayyo warra halalee fi warra ejjitu itti ni faradaa jedha. Ilaala, Waaqayyo warra halalee fi warra ejjitutti maal godha? Ni farada. Kanaaf maaliif gaa'illi hunduma biratti ulfina qabeessa haa ta'u. Ilaala, ulfina qabeessa warri gaa'ila keessa jirtan gaa'ila keessan kabajaa heeyyama Waaqayyo waan ta'eef gaa'ila keessaniif kabaja laadhaa. Inni jechuun namni gaa'ila mataa isaa danda'e yookiin mana isaa haadha warraa isaa wajjin naamusa qabaachuu, haadha warraa isaa wajjin haadha warraa isaallee amala ishee danda'ee amala isheetii wajjiniin buluu dadhabeera. Garuu mootummaa ta'ee biyya bulchuu barbaada. Laala, namni haadha warraa isaaf ijoollee isaa sirnaan eeggatee sirnaan waan isaan barbaadan sirriitti maatii isaanii maaneej godhee mana isaa keessatti gochuu hin dandeenye. Garuu hojjetaa mootummaa ta'e yookiin bulchaa aanaa ta'uu barbaada yookiin bulchaa mana kiristiyaanaa ta'uu barbaada. Jalqaba mootummaa ta'uu yoo barbaadde yookiin jalqaba bulchaa gandaa bulchaa aanaa ta'uu yoo barbaadde maaltu sirraa eegama? Maatii kee qabee jireenya kee mana kee keessatti jalqaba fakkeenya ta'e. Ollaa keef fakkeenya ta'e, maatii keef fakkeenya ta'e, naannoo keetiif fakkeenya ta'e. Erga ati naannoo keef ollaa keef fakkeenya taate, ollaan kee naannoon kee bakka ati jirtu hundumtu yoo filannoo aangoo ta'e, ootonni ta'e, inni mana isaa keessatti nama gaarii, naamusa gaarii qaba, ijoollee isaa akkatti guddise jedhame namni dhugaa sii ba'a hin filatamtaa jechaadha. Utoo namni dhugaa sii hin ba'iin garuu ati callistee otoo maatii kee hin eeggatiin, otoo jireenya kee hin bareechatiini wanta humni kee hin dandeenyeen hin hawwiin jechaadha. Kanaaf gaa'ila keessan kabajaa. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 18:22 irratti namni haadha manaa isaaf taatu argatu wanta gaarii ni argata, Waaqayyo biraas ayyaana ni argata
ilaalaga haadha manaa argachuun gabaarra naanna'anii miti haadha manaa argachuun social media irra naanna'anii yookiin wanta isheen qabdu waan inni qabu barbaaduudhaan yookiin ilma sooressaa intala sooressaa waan taateef kan baratte waan taateef yookiin doktara injiinara waa biraa waan taate waan ta'eef otoo hin ta'in gaa'illi kan argamu kennaa waaqayyoo biraa waaqayyo irraa kan argaman ta'uu isaanii isa kanarraa hubachuu ni dandeenya. Inni caqasni inni dhuma sirna gaa'ilaa kana keessatti gaa namni tokko haadha warraasaa sababa ejjummaadhaan yoo ta'e otoo isheen sagaagaltu keessattuu waa tokkoon isiniin jedha warri gaa'ila keessa jirtan inni abbaa warraa kee bira jiru inni haadha warraa kee bira jiru otoo jiru nama biraa bira ganda nama hanna hin dhaqin kun hattuudha. Haadha warraa bira haadha warraa otoo haadha warraa manaa qabdu haadha warraa namaa bira dhaquun hattummaadha sagaagalummaadha cubbuudha waaqayyo fuulduratti itti faradama. Kanaaf isaan kana warra halalee fi warra sagaagaltuu waaqayyoon itti farada kan inni jedhu warra abbaa warraa otoo haadha warraa keessan mana keessan keessanii amma baramma keessattuu baramma keessa jirru kana keessatti maalinni itoo ishiin haadha warraa qabdu abbaa warraa qabdu otoo inni haadha warraa qabu maal rakkoo qaba jedhanitti ergatti seenanii booddee garuu ji'a tokko ji'a lama turanii adda ba'u yookiin isheen garaatti baatteetti hin deessi daa'imti dhalate sun karaa abbaas hin ta'u karaa haadhas hin ta'u karaarra ba'ee kan kadhatu karaarra ba'ee kan karaarratti kufee biyyaafis namaafis gufuu ta'ee biyyas kan arrabsiisu isa akkasiiti jechaadha. Kanaaf gaa'illi gaa'ila kabajamaadha. Gaa'illi gaa'ila ulfaataadha. Phaawulos gara saboota warra Efesoonitti boqonnaa 5 lakkoofsa 5 irratti maal jedheera? Namni halaleen yookiin namni xuraawaan yookiinis namni sassataan mootummaa Kiristoosii fi mootummaa Waaqayyoo galuu akka hin dandeenye beekaa jedha. Namni sagaagaltuun, namni halaleen, namni bakka 10 ejjetu, dubartiin bakka 10 ejjettu, dhiirri bakka 10 ejjetu mootummaa Waaqayyoo hin seenan jedha. Keessattuu gaa kiristiyaana tokkoof nama amanaa tokkoof naamusa kiristiyaanummaa keessaa inni jalqaba haadha warraasaa maatii isaa jaallachuu haati warraasaa maatiin isaa nama biraadhaaf fakkeenya ta'uu qaba maatiin isaa godoon keessan fakkeenya haa ta'u gaa'illi keessan isa biraaf fakkeenya haa ta'u. Yoo gaa'illi keessan isa biraaf fakkeenya hin taane ganamas galgalas kan warreebdan ganamas kan galas kan jaarsummaa fiddanii har'as warus jaarsi sababa keessaniin nuffe sababa keessaniin amma immoo gaafasiin jaartiitu immoo walloli jaartiitu walitti bu'e maal ta'a kanaa manna yoo walii kan yoo adda ba'an jedhee amma jaarsi isin jibbuutti hin ta'ina yoo dandeessan mana keessatti wal gorfadha haati warraa abbaa warraa kee gaafasi gorsu tole jedhi dhaga'i gooftaa koo jedhiin abbaa koo jedhiin abbaaf haadha kee dhiistee isaa wajjin jiraachuudhaaf dhufte amala keessa reeffadhu isaa wajjin jiraan atis immoo abbaa warraa haadha warraa kee jaalladhu naamusa kiristiyaanaa keessatti haadha ishee abbaa ishee qabeenya ishee maatii ishee hundumaa dhiistee nama ishee barbaadu hundumaa dhiistee si barbaaddee waan dhufteef haadha warraa kee kana jaalladhu kabaji isheedhaaf tole jedhi isheedhaaf wanta ishee barbaachisu guutiif yoo isa kana ta'e jaalalli keessan godoon keessan bareedaa ta'a. Kanaaf namni tokko sababa ejjummaatiin malee bishaan qal'ate jette nyaanni isheen hojjettu soogiddan qabu jedhee abbaa warraa haadha warraasaa hiriyoota isaa biratti kan bahee amatu jira. Haadha warraasaa qaama isaa bahee isheen bara haadha warraaseeti maali namni maallaan jedhe yoon ishee hiike jedheen ishee wajjin jiraadha malee barattoonni ishee wajjin jiraachuu baadhe jedhee haadha warraasaa qaama isaa nama biraa biratti dhaqee kan hamatu nama meeqatu jira. Abbaa warraa ishee hiriyoota ishee biratti dhaqxeetu lafa bunaatti gandatti dhaqxee abbaa warraa ishee kan hamattu immoo dubartii meeqatu jira. Kanaaf isin laphee godhadhaa kiristiyaanni tokko qaama isaa hin hamatu wal gorsaa tole jedhaa gaa'illi keessan mana barumsaa hafuuraa haa ta'u. Gaa'illi kan inni hiikamuudhaaf heeyyamamu isheen akkas goote isheen nyaanni isheen akkas kan nan kabajju isa jaalala keessanii keessa wal fiduu dandeessu. Haadha warraa kan akka hiikamuu fi kan heeyyamame yoo isheen dhiira biraa wajjin ciistee sagaagaltu yoo ija keen argite kan namni jedhee miti yoo abbaa warraan kee dubartii biraa wajjin sagaagalu ija keen yoo argite hiikuudhaaf kitaabni qulqulluu si eeyyamameera. Atis kanaa booddee egaa macaafni qulqulluu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyos boqonnaa 5 gubbaarratti maal jedha haadha warraasaa kan hiiku sababa sagaagalummaan sababa ejjaatiin alatti haadha warraasaa kan hiiku kan hiikamtes immoo kan haadha warraasaa hiiku sagaagaltuu ishee taasisa. Kan hiikamtes immoo kan fuudhe ofiisaa sagaagalaa ta'a jechaadha. Kanaaf haadha warraa Waaqayyoo macaafa qulqulluu keessatti wal hiiku nan jibbaa jedha.
ila wal hiiku nan jibba jedha. Kanaaf gaayila ulfaataa. Gaayila akka salphaatti mana diiguun akka salphaatti ulfaataa salphaa miti ulfaataa. Mana keessan godoo keessan kabajjedhaati eeggadha. Gaayilli keessan mana barumsaa afuuraa isiniif haa ta'u. Fakkeenya tokko isinitti meetanii barumsa keenya guyyaa har'aa kanumatti goolabnee kutaatti aanutti immoo kan itti dhufnu ta'a. Egaa abbaa warraa fi haadha warraa tokkotu turanii jedha. Ganamas galgalas sa'aan reebicha isaanii gaafa ga'u inuma warreebu gaafa tokko keessummaa tokkotu mana isaanii dhufe. Sa'aatii 3 gaafa ta'u isheen danqaraa kaastii inni mushimala kaasaa warreebu garuu deemanii dhaqanii gaafa keessummaan tokko mana isaanii dhufee galgala sa'a 3 irratti ajandaan jalqabame abbaan warraa tokko jedhee haati warraa tokko jettee keessummaan walakkaatti taa'ee hafe. Achi booddee maal jedhe keessummaan suni maalinni jedhe isheen eessa oolte ati eessa oolteen dullaan yookiin uleen gaafa ka'u haati warraas kaate ulee qabattee abbaa warraas ulee qabatee ga'e. Yeroo kana keessummaan kun maal jedhe keessummaan kunis bitaaf mirga isaa ilaalee kan barri ittiin muka bunatti tuman yookiin immoo muka tumaa fuudhee dhaabate. Achi booddee qalbii godhatanii jarri amala keenya waan ta'eef sa'aatii 3 irratti galgala warreebna. Ati maaliif ulee fuute maal gochuuf annaan ani seera manichaatis eetaniin ulee kana fuudhee jedhee jedhama. Manni keenya gaayilli keenya gaayila manni waaqayyo itti ulfinatti argatu gaayilli keenya gaayila waaqayyo ulfina itti argatu ta'uu qaba malee gaayila namoonni biroon itti dogoggoranii fi gaayila namoonni biroon itti kufan akka hin taane waaqayyo isin haa eegu waaqayyoon waa eegu gaayila keessan waaqayyo isiniif haa eebbisu. Namni tokko haadha warraasa sababa ejjaan yoo ta'een alatti hiikuun akka hin danda'amneef kana beektanii naamusa kiristaanummaa keessatti immoo gaayila keessan eeggachuu akka qabdaniif macaafni qulqulluu dhugaanuuf ba'a kan nu barsiise kan nu gorsee kan nu akeekkachiise maqaan isaa baraa hamma baraatti kan ulfaateef kan kabajamee nuuf haa ta'u galanni ulfinni waaqayyoodhaaf haa ta'u.